system. Nagaa jechuun adeemsa namoonni lama walitti gaafa dhufan nagaa wal gaafatan yookaan haala walii ibsan. Greeting is nothing, the way of expressing their greeting with each other. Afaan Oromootiin nagaa wal gaafachuu gara afaan Ingiliffaatti. Nagaa bultee, nagaa bultee. Good morning in English, good morning in Amharic. Indeet aaddark, daana aaddark jedhamuun beekama. Nagaa bultanii namoota baay'eedhaaf kan jedhamu good morning sir in English, good morning dear jedhamuun beekama. በአማርኛ እንዴት አደራችሁ እንዴት አደሩት ይባላል ነጋ ውልቴ ሰአቡ ዳዩቴ ፎር አፍተርኑን ኢን እንግሊሽ ጉድ አፍተርኑን ሳር ጉድ አፍተርኑን ፕሊዝ ነጋ ውልተኒ ሰጀደ ሙሰን እንዴት ዋላችሁ በአማርኛ እንዴት ዋልክ ፎር ሲንግል ፐርሰን ነጋም ቡሊ yookiis halkan gaarii jedhamuun beekama afaan Oromootiin nagayaan buli. In English, good evening, good evening. When the time is past or at night time, we can say good evening, nagayaan buli. Afaan Oromootiin nagayaan bulaa jedhamuun beekama. In Amharic, daana idar. Denider or malkamadar jedhamuudhaan beekama. Adeemsi nagaa wal gaafachuu kallattiilee garagaraan ibsamuu danda'a. The ways of asking greetings can express in many direction or multi directions. Kanaafuu nagaa gaafachuun ganama yoo ta'e nagaa bultee jedhamuun nama baay'eef or plural person nagaa bultani jedhamuun beekama. Good morning in English, good morning. Nagaa ultee sa'aa booda yoo ta'e nagaa ultee jedhamuun beekama. For afternoon, good afternoon in English, good afternoon jedhama. Halkaniif kadeema ammoo nagaan buli jedhamuudhaan beekama. Kanaafuu haalota kana fafakkaatan yoo barbaadan sheer waliif gochuu hin dagatiin asoom fuula YouTube chaanalii keenya subscribe gochuudhaan afaan Oromoo gara Ingiliffaa yookaan Amaariffaatti afaan Oromoo into English or into Amharic we will see in detail. So learning afaan Oromoos just is easy matter, not such difficulties. Walwalin baranna waan ta'eef afaan keenyas ni dagaagsina, aadaa keenyas ni barsiifna. Namoonni YouTube chaanalii kana jala seentanii dhaggeeffatan hiriyoota keessaniifis sheer gochuu hin dagatina. Waliin waliif haa deemnu. Lafa nagaa olaan isiniin jenna isin jalanna. Garuu YouTube chaanalii keenya subscribe and share gochuu hin dagatina. Viidiyoolee biroo barsiisotaan qabannee dhiyaan. For learning or to learn afaan Oromoo, if you have plan, please subscribe my channel and share for your friends. So we will learn with each other. Have a nice day.